Akka dhiyoo tanaa sanitti na jalaa baddee an si barbaaduu hin danda'u. Ayyee. Ulaa tana mana kana gabbaatee beekadhu. Boo waan takka hin ta'u. Yoo dubbii tiyya dhageette Nin dhaga. waan sin jedhu seeran godhi. Ayyee. Ayyaa. Mucayyoo maal fideetu jireenya isaa dhukkubsaa kanatti. Way amrii ajaa'iba. Samaali. Ijoolleen maal taate yaa'u? Yeroon xiyya ati kunnaan kutaa. Faaya tufaay faayoo na kottu si yaadee qalbi xiyya futee eessa gara malee. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee. Taa'e si eegata jiru natti hin tolle. Kai bareeti hai. Kai akkam ijoollee dalagaa kutu laala booyi kai. Auzubillah mucayyoo. Maal taate? Mee ilaalla. Mucayyoo maal taate? Mucayyoo maal taate? Waan taane suuta laalaa siin jee ilaalaa deemu. Deem. Ilaalaa deemi. Mucayyoo jettanii. Boo. Zee. Bareedeef galan. Ati hin dhayinee miti? Hin dhayine. Alhamdulillah rabbil alamin. Uffata Faxaraan godha irraa. taraan kee irraa uffata dachaa jira. Faxara faxara faxaraan godhan. Atoo akkamitti eessaa beektee dhagayda? Mucayyoon jirti isiin nu haa gootu. Lakki lakki lakki. Mucayyoo keessummaan anaa godha. Atitti godha. Ayyee booda nyaanni garaa kan nu dhukkubsine waan mukooti godhi kan kanaan addachaasa. Achi qabe. Awwa hirribni irraa hin galle iyyuu kun. Awwata. Boo. Nagaan bultanii? Wallahi nagaan bullee. Aboo warra akka nama dhukkubu jira. Aboo warra dhukkubu jira. Ani hirribaan quufne si dhukkuba. Hirribaan quufne. Qoraal kan rabbii gara warra jechaa bulee karaa kana deema. Boo narraa kaas garuu. Aboo amma dalagaa hin ciisinaati karaa dalagaa dhaafaa. Karaa dalagaa dhaafaa. Ani dalagaa kana immoo isin himin. Yaafalee fiqaa dabaladden. Ati hoo? Atoo Shaamin? Anduroona beekaa isaan itti hime isaa. Awoo yaa ati dalagaan deemtu. Aboo isin atillee eeyyama kadhatte? An garaa na dhukkuba maaliin godha yoo Ani ayyama kana bilbileen ayyama gaafadha namni wal beeknaani. Boo kaan eega akkas taate ani gara dalagaa deemu gaa. Jette? Eh. Awwa amma dandeessanii bu'aa nyaattanii waan dhugdanii qabdaniiti. Haa karaa dalagaa deemaa isin duruu. Ati qabda? Maammeen baan. Eh? Gisee dhuttu kiniina naa biti kottu. Tole. Ayyee ayyee ah alhamdulillah. Sirkuma. Awwa keetis. Eessaa sirku? Eessaa sirku? Awwa shawaa sirku waa'ee karaa dalagaa deemu gurba. Aboo mucayyoon ni bareeddi ofii. Jarri tunoo mana keessatti maal dalagu fanaan karaa dalagaa deemu jedhanii na ari'anii na baasan. Kanaafuu taa'ee ilaaluu natti wayya moo dalagaa deemuu natti wayya? Kanaafuu ani taa'ee jara ilaaluu irra dalagaa tiyya natti wayya. Kanaafuu kara dalagaa tiyya deemuu wayya. Dalagaa tiyya na baasu. Fayyaa qabda. A'aa ati deemtu silaa dalagaa. Warra dalagaa na bilbile maa wanni hin deema wanni farees. Ati hoo? Maal dalagaa fi? Qaami arra laal afeerraa isin afeeru biyya isaa dalagaa irra dhuftan. Ammaa na bilbila ni heetiin deema ofirraa. Ati duraanuu dalagaa deetu sakkanuma jechuudha dalagaa deeti waan biraatii miti deem. Sanumaa Ammaan dhufanii? Maallaqa sanumaa nuyi. Aboo saa'aan kun narraa kutee na fakkaata har'a dalagama tanaan deemu. Sa'aatilleen kutee jira. San biratti sa'a waan kuteefuyyuu manallee immoo mucayyoo sana eenyutti dhiisee deema. Mucayyoo bareedduu sana ammaa nama tokkottuu dhiisee deemuu qabu. Kara manaa deemuu qaba malee amma sa'a kanaan booda kara dalagaa deemuu qabu. Sa'aatilleen taree yoo dhaqellee mudiirri achirraa dalaga irraa na ari'a. Kanaafuu har'a ooletuma mucayyoo tana bira oolee bor dalagaa waan ka'eetiin deemuu qaba jechuudha sa'aatiin irraan kun. Yeroo tokko tokko immoo yoo yaadee jedhu isaan kun maaliif ofii isaaniitiif mana taa'aniitiin anaan dalagaa deemi naan jedhan waatu jira jechuudha. Kanaafuyyuu manatti deebi'uu qaba natti fakkaate. Kanaafuu kara manaa deebi'uu qaba. Dhukkuba irraa gattaa isa mucaa maali maal soo kun soo. Dhageessaa. Waa sun dhukkuba meeti. Ciisi rafi ciisi. Ayyee. Waa takka laalin ijaanis. Ni isin gurraanis hin dhagahin. Hin dhaga'u. Rafi usi. Hoseen hawar. Boo. Akkaas hin godhati. Gurraanis hin dhagahin. Boo maali? Rafi. Rafi. Garaayi. Ciisi. Atis garaa si dhukkubee Akkas jira. dhukkubee. Eessuma irraa dhufte hoo? Ijoolleen dhukkuba nu kaas mee dhufna. Kiniini kamaan daaree asfaaltii gadi gubbarratti beete achi booddee gara na jedhee. Ciisa yaa. Boo. Si dhukkube iyyi. Aboo filma kana kana dhiisaa jira kana dalagaa. Jabaa kana dhiisaa. Inni akkatti na keessa utaalu laalame. Anis akkuma. Na keessa utaalu. Muciyyummaa nan fideetu dilana isaan dhukkubsaa kanatti. Way amrii ajaa'iba. Samaaliyaa. Ijoolleen maal taate yaa? Boo ammaan tana na dhageeffadha. Amma isin hundinuu micootee maa haa fatara nyaanna. Na dhukkubee taa mucoo maal maal goona mucoo akkam goona. Boo mucayyoo amrii miti kaa asitti nu leelu cinqini garaa nu dhukkubaa jira. Deemiyaa. Way dhibeen isaanii isaan hundinuu. Way isaan sideenuu dhibeen isaanii tokkuma. Muciyyumaa kanaas dhibeen isaanii. Boo firoomsa. Yoo. Finaasaa sun si fayyada micoo fatara nyaanna deemite haa. Wayyaa rabbii kiyya. Boo fatara osoo nyaatiin gabbaa deematis duraanis. Sani qilleensi na dhahee miti. Deema hospitaala qaa ciisa haa bira. Gurraanis dhukkuba namni hospitaala qaa. Awoo isin namaa rifutti nu obboleeyyiin mana tokko keessa galuu jira deemaati. Deemti deemaa micoo. Kun hin dhaga'u. Nama dhukkubni ciciisaa ciciisaa. Deema ajaa kophee ajaa deem kaas. Kaleeyyuu kaaslee bitadhu yennaan mucayyoo fidee dhufe. Eeyyuu fidee dhufe baala kenna. Tartiiban qabu. Adii akkamuu na godhu deeman amma. Mana hin galchanii dhiiroo. Obboleessa kiyya kana maal aan barbaanne mee deeman. Asaanti. Nagaan bultee? Nagaan bulee firoomsa. Haa. Maal fa'aa jira gaa? Ammaa Hayyee. Yaada kee alla wayii jiru na jirti. yaada kiyyaa jiru si jirti. Akkamma bultee. Rafaatu waan bule. Wallahi. Hayyee kee kaame. Bargaa wayii siime. Mee obboleessa kiyya. Ijoollee wal qabeetiin kaanis mana akumaa geessee kaan Taayiwaan geessee kaan hoteela geessee huccuu hunda itti bitee tokko fa'a. Dheeraa feetu san qaamisa adii hunda bitee fi boonee taa'u jiru waan biraa fakkaata. Kaan haama geessee kaan dawaa fi milmee hunda diddireef ijoollee koo. Wayii su'aaba dalagatte obboleessa kiyya san naa barbaade anis su'aaba barbaade. Karaa irratti isaan na aarsaniitiin faxara hin bituu walirraa nama godhatin jeeni dhufe kootu itti dheena. Hayyee. Kootu. Dubbiin tanuma kalee itti ilaalle. Anuma bira. Hayyee. Suma bira. Aboo gaamana akimaatiin isin fidee deema fayyadanii? Wayyoo itanii ijoollee. Kootaa kootu. Fayyaa qabna alhamdulillah. Uma jirta kottu taa'i. Taa'i. Aboo ati nurraa koomee ishee lettish. Kootaa haayi ati hoo maali kootaa As taa'i as taa'i. Kana kun kamataa dhukkubsanii bara mana akimaatiin fide. Haa isa haasaa. Kootaa. Kottu as taa'i as as as. Kottu kottu kottu. As kottu. Boo michootti rakkisinaa haa kottu kottu. Anaaf jala kana. Hayi saayibii haasee hamaa. Haasee. Fatara nyaatte? Mijootti si qabeera. Odoo kaddaa fa'i mijoodha. Ati waan nyaannu fidi firoomsa. Boo. Biyya. Xiyyaara irraa ariitiin Duba jira. ganna dhiise kaan. Kabajii. Ganna dhiise iyyaa. Ganna dhiise. Dee waan nyaannu fidi wantoota hin maali? Awo. Ijoo nyaata fidii yoo ta'e. Nyaata haa si Muuza akka inni kalee naa fideetti eega duwwuutu dubbachaa bulte. Muuza muuza jechuun jirti bara. Wayii san dararin eetumaan nu fide kaleessa. Naaf fide naaf fide. Yeroo naaf fide naaf fide. Muuza itti laa muuza. Muuza fidii. Muuza fidii. Boo maal taate? Barri wantaa si haa turaa yoo ta'u. Allah dhiisi hayyee. Dhiisi baga turooyte dhiisi. Situ barra situ qee barri nagarree dhukkee laa kun olaa dhukkee asirra laa kun olaa dhukkee asirra laa kun olaa dhukkee Laa sammuu fayyaa qabdu. dhukkee gartee. Boofroo. Hayi kaati yaama. Boo firoomsa firoomsa. Maal ajamte? Boo deeggartii siif fatara godhee. Har'a taraan siimi? Soogiddi dhume yoo. Soogidda. Taraan kuduraa bituu anaa jechuudha. Niin bita. Meelaa lafa kan deeggartii keessaniidha. Hayyee ni lama. Haa. Dhuftee? Shaayii gochuu. Seeraan kaasa. Waa gattaa bilbila kee maal? Taa'u jirtaa mee? Saayiba kee. Saayiba kee. Usa usa. Dhufee? Saafanyaa dhufe? Mee? Ni gattaa eegaati mee. Hello. Eh? Mana jira irra mana jira. Hoottu boo manni mana keetiiti. Har'a mana keenya bareedaadha jiin ittiin. Mana keenya bareeda jiin har'a. Manni keenya bareeda irra. Har'a yaa Firoomsatu firoomsatu So ijoollee barna cinaa hocu jira. Firoomsa dallaala bira irraa. Akkamittiin nama dubbise sinoo akkana godhattani. Ijoollee amala isaanii ni beektaa mikaa. Ee hoottuun firoomsaan har'a nu. Kaleessa kaleessa suuqarra waan bareedu nu bitee. Ati numa hoottu gisee dhuftee agarta. Hoottu hoottu. Ani ittiin mufra. Ani ittiin himuu. Ati firoomsa suuqarraa waan bareedu nu fidan jettu. Awwan jiini yaa keekatu nu durartan firoomsa nu durartan. Firoomsa nurraa ishi. Haasa egaa. Itti jirtaa? Kam? Faxarani fide mucaa. Saniifuu ni nyaatta? Yaadin. Mee waa sitti himuu xinnoo ishii? Xinnoo ishii? Lakki lakki. Mee kottu. Asii bira kottu mee waa sitti Boo ati himuu. furrii waa namarraa gachuu malee waa namni himuu beektaa miti. Mee kottu. Awoo. Awoo kudu gandi kudu. Taa'i taa'i taa'i. Arra michoo hoteela geessinaa wayi. Boo bishaan tuttuun asii ganda Waa'ee summaan dhuftee isaa nurraa. Muummee dhuftee? Asaanti maal asii goota? Way obboleessa kiyya. Way baganaa dhufe obboleessa. Maal asii goota? Way obboleettii biyyaa. Obboleettii. Way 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 obboleessa. Kama nagaan si argadhe. Hai hai. Aboo aboo. Galatooma obboleettii tiyya tana jalaa badde argadhe. Ee wallahi jiru. Galatooma wallahi rabbi isin haa kennu. Awwa nagee deema. Boorsaa. Galatooma itti Boorsaa. dhiisi. Boorsaa. Galatooma hundi keessanuu wal argina. Galatooma. Galatooma. Kontaa haati kututtaa. Galatooma. Shaayii dhugaa. Galatooma abbo. Muummee Uummata qaanyoo. fudhattee? Ee fudhatee maal godhe? Fudhatee. Salaam. Waalaikum salaam. As jirta? Eh, Maal yaadu jirta akkatti? Maata kee hin jiru taa'umatti hin jiru. Akka nama rafee rifattee dammayitee. Lakkii taa'umatti hin jiru. Rifanne. Na dhageetta Asaantii? Maal jette obboleessa kiyya? An kasin jedhu akka dhiyoo tanaa sanitti asii baddee beekadhu. Ulaa tana gadi hin bahin. Akka dhiyoo tanaa sanitti na jalaa baddee an si barbaaduu hin danda'u. Ulaa tana mana kana gabbaatee beekadhu. Boo horta akka hin ta'u. Yoo dubbii tiyya dhageette Nin dhagaa. waan sin jedhu seeran godhi. Ayyee. Saniifuu an amma dalagatiin deema. Illaa nagaan ooli kaa. Ayyee nagaatti nagaan gali. Nagaatti ta'a. Irra deddeebiitu si hima. Ayyee. Waan isin jedhe hin dagatin. Hin dagadhu ayyee. Hin irraanfatin adaraa. Hin irraanfadhu. Horta akka hin deemu obboleessa kiyya manumaan ta'a. Si yaachisu. Akka teettee yaaddu kanaan Mama deemuu hedduu fakkaata. Lakkiin deemu akkamitti akkana yaadda? Yaada heddummeessin. Hayyee hayyee yaada waan takkaa. Ah, nagaatti. Hayyee nagaatti. Eenyu ulaan hin Eenyu? Eenyu? Hai, si. Seeni. Ana. Si isa. An bara obboleessa kiyyaa mana biraa gabbee isaa ol deebi'een see. Baranis yaa'oo obboleessa kee akka tasaa karaa irratti arge dhufee yoo anis. Hayyee seeni. Akkamiti? Nagaan. Nagaan. Seeni. Guyyaa dhiyoo nagaan jirte? Nagaan jira. Akkami? Yaa'oo maaliin seenaa miti? Dubbi jabduun na miti. Maali nagaan? Akkamiti? Nagaan. Barga nu miirtaami? Mucaan saayiba kiyyaa sunillee kan karaa irraa si fide sun. Firoomsaan. Nagee qabanii ijoolleen teessan Isaan hundinuu nagee qabu. Nagee qabu wallahi. Mucaan furii nama fudhatu sanoo. Wayi suninuu jiraami. Nama qabaami. Amala isaati baranni. Wayi ijoolleen teessan sun hundi miskiina bari'aa. Miskiine. Baryaa'oo ajaa jabdu obboleessa kee yoo dhufa yaa'oo. Obboleessa kiyya amma dalaga kute kaayiti. Yaa'oo mee lakkoofsa kee itti naa katabe mee lakkoofsa kee. Lakkoofsa kiyya. Maal nagee? Nagee moo nagee? Hochaa dhufee baryaa'oo wayina harkaa jee akkas dhufeeti mee itti fitti naa katabe. Alla lakkoofsa bareeda qabdi saniif. Siifin bilbila. Boru wajji ooluu hin dandeenya. Boru har'a obboleessa kiyya manaa gadi hin bahin naan jee amma na biraa kutee beektee dalagaa. Boru hin jeeba. Borus kaayoo gadi hin bahin naan jee akkamitti hin gabbaa. Maatiin haati hundaafuu haa tilaalee sumaan haa telefoonaan naa bilbilteeti wal dubbisnee ni ilaalaati yoo naa mijaa'e. Si mijoinaa rakkoon qabu yoo si mijaa'uu baate si gindararin garuu bilbilumaanis si dubbisaa. Ayyee adiidha. Ayyee waan biraatiif miti yaaduma walitti horfanne jettee malee waan biraatiif uffatinaa. Rakkoon qabu. Ayyee ni geetta. Hojii uffadhu gaa? Ayyee. Siiti. Niin deema. Ayyee nagaan gali. Ayyee nageetti. Ayyee wala galu inshallah. Wayii mucaan umruma dheerataa. Reefu maantanaan reefu isuma yaadu jira miti. Anumaa isa yaadu jiru dhufe akka mucaan wayii umruma dheerataa. Obboleessa kiyya raftee akkaatii naan jiru yaada isaatiitu barakati calna godhe. Umruma dheeratu wal agarraa naan jaaseen akkamii wal hin agarre. Ani isumaa yaadu jira wayii. Wayii rabbi gaa nagaa narraa na oolchine yaa namichi. Yaa fuula suuphaa badaadha yaa rabbi natti fitin gaa. Ma jiran yaa isaan sun naannoo kana bara uummanni sun anuma jala dalagaa eegee gaafa dhiyoo michoon dhufte san akkasii. Hello. Haa Santi. Eessirta irra siin eegu jira dafii kottu qaba obboleessa kee mana hin jiraami. Moo mana hin jiru. Dafii kottu ayyee. Laa bikkaan jiru si tilmaamu bikka wanni akka goojjoo jirtu ta'u gartee saniin jira. Yaa'oo saboo asaanti tiyyaa jira. Sayoon tiyya taaneen tiyya yaa yaa. Coomaan. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiru natti hin tolle yoomuma na dhufta onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata. Yaa'u dhufte akkami asaanti? Akkami? Yaa'oo isuma obboleessa kee mana jiru dha? Ibidda jaalalaa, ibidda jaalalaa, narraan dhabne narratti qabsiiste eenyu qabaa jettee eenyu qabaa jettee ollootiyya kophaa konaa dhiftee. Yaa wargaa wanta kanallee mucaa reefu namni taatu mucaa ijoolleeti asumarratti waan dhugu jiru tokko gomne keenya nu taate bikka tokko nullee wayii si taate dhiisiin jee waan akkana laaqin nuti mee bikka jijjiirannaa ka'e naa ka'e ka'e. Kaanoo boodaa kana Sintaatu naan jennaani naaf taata siin jedhee hundarra caalchisee hedduu si abdatee. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiruun natti hin tolle yoomuma na dhufta. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiruun natti hin tolle yoomuma na dhufta. Gaan gaafa dhiyoo guyyaa mana keenya firoomsaan si fidu san gartee daa ijoolleen sun illee asillee na jala dhuftullee waan beeku keessaa firoomsaan sun harkuma kiyya fadhaa Nama nagayaatti misuma kararraa qabee nama dhiyeessu. Sababuma san naaf itti gurgurree. Nama nagayaati garuu wayin siima jeeti akkumattiin akkana qaqqaamfadheetu waan bas bara ni jiraa meeqa namni gidduu wal harka egaa wal harkaa kana keessatti barra guyyumsa irraa kaatee onneen tiyya akka nama burtukaana adda baqeessutti na baqeessa akkam jettamee dubbii tanuu laata. Dubbiin akkuma jettu bareeda yaadnu anis akkasumas ishoo haa jiraan kanaati. Rakkoon qabu sanitti yaaddaati rakkoon qabu. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiruun natti hin tolle Rakkoon qabu naas si galchisa. yoomuma na dhufta. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiruun natti hin tolle yoomuma na dhufta. Ibidda jaalalaa ibidda jaalalaa narraan dhabne narratti qabsiiste eenyu qabaa jettee eenyu qabaa jettee ollootiyya kophaa konaa dhiftee. Badiin kee baay'atee badiin kee baay'atee loojati keessa kunaa miidhee si dhabuurraa jedhee si dhabuurraa jedhee waa hunda garaatti qabadhee. Sintaatu naan jennaani naaf taata siin jedhee hundarra caalchisee hedduu si abdatee. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaaf banee.